Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota kiyya, akkam nagayaa fayyaa jirtanii? Daawwattootaa fi hordoftoota Kuulanii Tube, arraan tana gaa akkuma beektanii waan adda addaataan isinii qabadhee dhufee. Akkam jirtan? Nagayaa keessanii fayyaadhaa? Jajjabaa isinii jecha badeetiin jira isinirraa jechuudha. Arraan tana waan babbareedaa tokkoon isinii qabadhee dhufee, wanni isinii qabadhee dhufee isin akka isin tolu abdiin qaba. Arraan tana gamaan isinii qabadhee dhufee uumama Caaltuu irratti, waan akka uummata duree irratti agartan jechuudha. Uumama Caaltuu isinii qabadhee dhufee jechuudha. Caaltuun gaa akkuma beektanitti, ani akka nama tokkootti yoon kan hin yaadu taate, Caaltuun kabadii qabdu natti hin fakkaattu. Akkamittiin naan jaa, badii akka itti hin qabneen isinii. Anis dhalaadha, akka mataa kiyyaatti anis dhalaadha. Anis dubartiidha. Dubartiin takka bilaash lafaa kaatee badii takka hin balleessitu. Bilaash lafaa kaatee waan takka kanama fuutee gadi hin dhiistu. Mucaasaniitu hajjiisanii badaadha. Isa sanii badaadha. Wanni jechuu barbaadu jechuun wanni irra isinii qabadee dhufe hajjiisanii badaadha. Hajjiisaniitu muciyoo waatti godhe na fakkaata. Wayiin tuqe na fakkaata. Muciyoon san gabbaatee mana namaan dayxu. Ganda namaan dayxu. Haflaa yoo qabaanne hin dayxu. Dalagayte dalayte mana galte, dalayte mana galte, bikka biroon dayxu. Hajjiisanii wayiin tuqe na fakkaata, yaa hordoftoota kiyya. Dilii isitti hin seennu, ittillee hin dabarru. Maaliif jennaan, ilmi namaa tokko ifirra dhaabee ilaala. Ani amma akka mataa kiyyaatti dhalaan takka yoo takkasiiti isiin naan ja'an, ifirra dhaabu malee isiin san takkasiiti hin jiru jechuu isinii galee. An ifirra dhaabee waan hin laaluuf jecha isiin takkasiiti jechuu hin danda'u jechuu. Isiin takkanaati wanni hin jiruuf ifirra dhaabeetiin ifi murteessee, anitu yoo matalan yoo ammaan nama gaarii wajjin kan hin jiraadhu taate, nama gaariin ta'a. Yoo nama hamaa wajjin jiraadhe, nama hamaadhaan ta'a. Isiniif galaa miti? Isiin saniifuu jaarsaatu akkana godhu jiru. Jaarsaatu wayiin tuqe, jaarsaatu wayiin tuqe malee bilaashii miti micciyoon jechuu. Obboleeyyan kiyya, mee haa waliif yaannu, haa waliif wanni jennu. Caaltuunis if jaalatteeti miti akkana godhu jirtu, jaalatteeti miti. Jaalattee akkana waa hunda godhutti hin jirtu. Yaa Roozaa, mee anis atis dhalaadha, ani afeetis dubartiidha. Akka dubartii takkaatti haatti yaannu, haa laallu hin siin jaa. Maaliif dhugaan nuti isii har'aan tan ol baanee isii takkanaa, isii takkasii jennee, isii gawwaa jennee arrabsinee, takka immoo maa nu gadhiisti Caaltu, maaliif nu gadhiisti jennee isii komachuu jirra har'aan tan. Garuu Caaltuun takki immoo yoo isii osoo quban qabne jaarsi gadhiise maaliif beekna? Nun dubbisan, bilbilaan illee bilbila jalaan kaasanii jechuudha. Caaltuun badii hin qabdu na fakkaata, akka laalutti Hajjiidha jechuudha. Hajjii kana akkana godhee waa hedduu gadhiisee Caaltuu miti. Caaltuu natti hin fakkaatu. Caaltuu inni wayiin tuqe ammaas. Micoon viidiyoo yoo isiin gadhiiste illee isaatu wayiin tuqe, akka bas ganda namaa yoo dhaqanii waan Caaltuun ganda isii mana isii nu keenya nu bira nu dhufti. Mana isii bira ni dhayin. Wajjin ni haasoyin. Mistira hedduu wajji haasoyin. Mushi bichaa wajjin hin haasoyin. Arraan tana kaatee gisee isiin viidiyoo keenya gadhiistu dubaayyee maal jenneeti himniree? Mee namni kun xabiin jira jechuudhaan. Gisee namni tokko waan takka mistira natti haasee yoo kan hin fuudhee miidiyaa irra gadhiisu taate, ani kun normaaliin jira, normaaliin jiru. Uumamaan na tuqe, takka uumaan narra bahee jaama jechuudha. Caaltuunis waan itti faradnu hin qabnu, waan isiirra waa keenyu hin qabnu, isiinis woomaa isii tuqeen jira. Woomaa isiirra jiraa jechuu kiyya jechuudha. Wanni narra ibsachuu dhufe jechuudha. Anis akka nama tokkootti maaliif hin yaadne jeeti yaadee jechuudha. Giseen akka achi qabee ilaalu, micoon tun bilaashin lafaa kaatee xiinxaleetiin ilaala jechuudha. Dubbiin tana xiinxalee yoo ilaalan bareedaadhaa miti. Har'aan tana isii tana anarra nama akka nama tokkootti jechuudha. Namni kun namummaa kiyya na dhiyaatee yoo na agare malee, Kuulaniin takkanaa, Kuulaniin takkasii yoo jaanii na duuba haasawaa oolan, natti dhiyaatanii yoo ilaalan, nama akkasii ta'uu mala, ta'uu dhabuu mala. Isinii galee? Caaltuudhaa sarraan tana itti dhiyaannee isii gad dhiise moo isii gad hin dhiifne, isii akkas godhe moo isii akkas hin godhinni, keessa isii qorannee hin baranne. Isiniif galaa miti? Waa hedduu jira jechuudha, Oromoo tiyya. Saniifuu Caaltuun badii qabdi jeetis kara Caaltuutis murteessuu hin danda'u. Ka beeku Rabbumaan jaa malee hayni addaan hin baane, isaa gadhiisee, isii gadhiisee, takki immoo isiitu isiin tunis wayiitu irra jira. Takki mucaa wayii wayitti godhee wayiin tuqee manatti galchu jiranii beeytanii miti. Haflaa keenya haflaa hedduu goona. Haflaa tokko Caaltuu keessatti agartanii beeytanii, haflaa kiyya hin dhufne, haflaa Mustariyaa hin dhufne, haflaa Aminaa hin dhufne, haflaa nama hedduu keessa hin jirtu isiin. Maaliif? Mucaa wayiin tuqee jira, dalaydee bobbaatee galuu bicha, dalaydee bobbaatee galuu bicha. Sossoo'uun hin jirtu, mana galuun hin jirtu, wanni hedduun hin jirtu. Maaliif? Dalagaytuu dalaguu galuu dalaytuu dalayduma isaatu jechuu hin dandeessa. Maaliif? Mucaa wayiin tuqee fi fakka riimootaan oof. Nama riimootaan oofan hin jiru akkasi Caaltuun. Caaltuu jechuun nama riimootaan bitatan jechuudha. Hedduu miskiina fayyaaletti Caaltuun. Wallaahi isin hin jaa. Warreettan as keessa jiru kana keessa hunda amalli isiitiif namni wanni isii hunda gizee haasoytuu nagarre, miskiina takka namatti hin naqattu, yoo ganda namaa dheexee hin haasoytu, dirqitti haasa'e jennee tuttuun. Wallaahi laazimiin isin hin jaa. Yoo niin an kijiba isiirra kaa'u jira rabbi. Rabbi tokkichaan naa gara. Hangaan itti dhiyaadderraa jechuudha. Hangaan itti dhiyaaddee isii agarerraa nama miskiina, nama yoo akkasii jetteen isa akkasii hayyetamama. Yoo akkana caaltu jetteen isa hayyee akkasii nama je'u sanii malee nama akkana jee sirraa achi qabu miti. Takka immoo lafa dooraa aannan aduma beekti jechuudha. Waan achi qaqqabanii haasawwan kanaas hin beektu jechuudha isiin jechuudha isinii galee. Saniifuu caalturra kaa'uu hin dandeenyu. Caaltuun takkasii teettee jee caalturra faraduu hin danda'u. Saniifuu adda hubannee adda baafannu malee hordoftoota kiyya waa'een akkana jiru hin qabu jechuudha. Meegaa waa'een caaltuun isiin wayiin tuqanii akkana godhanii siyaa roozaati hin beeku ani. Maaliif anaaf isii atis har'aan tana isiin har'a ol baate miidiyaarra nu gaddiste aadi haa nu gaddistu dhiisi. Nuti isiin nu gaddisteedhaaf kajibduu takki faradduu hin taanu. Maaliif ilmi namaa tokko akka himeefiitiin jiran hordoftootaaf yeroo walitti dhufee dhalaa wajji haasoyti, wajji taphatti, wajji kofalti. Misxirallee walitti haasoyti. Isiniif galaa miti. Saniifuu waan nuti wajji haasofne isiin har'a ol kaatee yoo ka gadhiistu taate isii qaanyaa malee ani hin qaanya'u, Roozaan hin qaanyoytu. Roozaa maaliif jennaan nuti hin qaanyu, isii qaanyee isiitu qaanfatee itti dhiisa malee nuti miti jechuu fedhe. Isiin ammaas Roozaa ni beekti, muccoon sana hedduu takka miskiina, hedduu takka fayyaalettidha. Dhalaan tun yeroo hundaa miskiina, wallaahi dhiirumaatu dhiirti badduudhaa jechaa hin jiru, ammaas dhiirtitu wal keessa jirti jechuudha. Hajjiin yeroo hundaaf waan faallaa malee waan gaarii akka hin dalagne ni beektan. Waan namarraa faallaa, waan nama arrabsiisu, waan adda addaa dalaga. Isa kanaatu fuudhee gadhiisee hin jaa malee ani isii gadhiisee hin jiru. Isiniif galaa miti. Akkas jechuudha. Yaa obboleeyyan kiyya, wanni isin jechuu barbaadu naafi Roozaan badii takka hin qabnu. Nuti akka nama tokko walitti dhufne haasoyne, isin mistira keenya fuutee gadhiiste. Isin mistira keenya fuutee gadhiiste jennee nama boodaas nama deebi'u miti kaayyoo keenyaaf jechuudha. Namni dhalaa dur jirtii hojii haasa'u, dur jirtii yaada wal dabarfatu, dur jirtii mistira hojii haasa'u. Isiniif galaa miti. Akkasiin isiniin jaagaan caaltu wanni isin jechuu barbaadu, yaa obboleettii, yoo mucaan kun waa si godhee dhukkubsattee jiraattee, roorroon sirra jiraattes, gabbahiiti sababa laa kanatti ol bahi haase. Waan babbadduu gadhiisu ni beektanii miti. Ol bahi akkana na godhu jiraa jahi haase, firraa baasi. Takkii gabbahi nutti himadhu. Akkuma agartee mistira keenya fuutee waan isa si gorsine gadhiiste sanitti, yoo inni wayiin si tuqee dawaa si godhee jiraates, akka tokko si jaanjebsee waa hunda waan dhiistuu fi waan gootuu fi waan wallaalte adda wallaaltellee sirraa hiinaa jechuu fedheeti. Takki immoo bikka waa nama geessan si geessine sirraa si laalchifne jechuu fedheeti yaa caaltuu. Caaltuun tun hedduu takka na rifachiiste akka nama tokkotti. Maaliif hin haasoftu? Akka dhalaa birootti illee silaa dhiiraa firraa dubbattee nama firraa baasuu miti. Nama firraa dubbatuu miti. Dhalaan takka takka firraa baastee firraa dubbattuu jira. Takka takka immoo takkanumatti dhibdee isii tan garaa isii keessa qabattuu jira. Isiniif galaa miti. Isiin nama akkasiisanii jechuudha. Nama ol baasee an akkanaan teenaaf beeka, an akkasiin teenaaf beeka nama jedhu sanii miti jechuudha. Caaltuun jechuudha. Silaa nama akkasiisan taate hedduu takka namatti tolaa jechuudha. Akkasiin isiniin jaa hordoftoota kiyya. Anis an akka nama tokkootti dubartiidha. Dubartummaa kiyyatti akka dubartii tokkootti jechuudha. Namni kun nama akkanaati jee nama kanarratti waan akkanaa buusuu hin danda'u. Caaltuu wahumaa irra jira. Du'aayii godhaa fi rabbi irraa kaasu jaa. Yoo goolalliin irra jiraatte, yoo takki dadhabbinni irra jiraatte, yoo dadhabbinni sammuu qabaattes, yoo immoo yaaduu dadhabdees, rabbii isii haa yaachisu, rabbi immoo wanni haa godhuuf jechuudha. Wanni hin jiru takka hin qabu, waan nama balchiistii dubbiin isii. Nama balchiistii jechuudha. Wayi caaltu, rabbi sirraa kaasu. An illee koflaa hin jiru. Wallaahi dubbumaan na kofalchiise jechuu malee sitti hin kofalle. Akkasii rabbi sirraa kaasu siin jaa, du'aayin sii godhe, rabbi sirraa kaasu. Waan viidiyoo san si gadhiisiisees gaaf tokko ol baatee haasawuun keenuu lamuu gaafa sirraa kaate ati gadhiistus inni gadhiisus ni himaa jechuudha. Inni immoo hajjii daawwattoota kiyya, hajjii ah yaa bada hajjii, ati dhiisi, ati moo ah waan isin jiru takka hin qabu dhiisime. Wayin haadhateeti moo yoon obboleettii teeti abaarus akka sirraan qabuuti sirraan harkadhu. Garuu ati haqa keenya harkatta. Haqa caaltuu yoo ati caaltuus nu hunda dila kanaas misxiraan ol baas maayil ol baas jettee haasoftu kanaas agartee, hajji ati guyyaan keessiif dhufa. Laal, guyyaan namuutu duduuba ta'aaf. Arra yoo nama guddaa jiraatte, guyyaan tokko guyyaan kee lakkaa'amee gaafa ol baatu dhufatis tamaam. Arra isi ati yoo isiin viidiyoo kana gad hin dhiisin osoo hin jettu ati viidiyoo kana gad dhiiste, yoo isiin osoo kana godhi isiin jettu waa beeka. Waan hin jiru hin qabu, woomaa siin jee fixuu hin qabu hajji. Saniifuu harka keenii harkattaan siin jaa, hajji harka keenii harkatta. Caaltuu yoo ati akkana jaanjeessitee mana keessa keessee akka isiin aflaa namaan dhufne, akka isiin ganda namaan dhayin, akka isiin micoo fayyaaletti, micoo namaan nagayaa, micoo namatti hin dubban, micoo bobbaatee dalagattee galuu malee waan takka hin beekne bar micoon. Hai, micoo yoo haflaa yaaman micoon dhufne, micoo ganda namaa hojjaanii ganda namaan dhayine moo. Dalaydee lakkii hajjiin nan dhiisu yoo hootu bika kana dhayi, lakkii hajjiin nan dhiisu yoo bira dhayine, yoo akka tasaa turte goggaa gizee irraa hiikamtee si'a turte nu bira dhufte. Gisee nu bira dhuftee ture cinquma isaan nu gagguurti. Cinquma isaan nu gagguurti. Hayyee tanoo mana isii dheenye mee akka nama tokko nu kabajuu qabdi moo ol baatee wanni irra nu gadhiisuu qabdi obboleeyyan kiyya mee. Akkasiin isin hin ja'an hajji ati immoo harka kee ni harkattaa harka kee ni harkattaa isin ja'an waan isin jiru takka hin qabu. Ilmi namaa hundinuu waan facaafatee ni murata waan facaafattee ni muratte jechuudha hajji. Siif teessi harki kee qoonni kee siif tahan siin ja'a waan biroo takka tanii siin jiru hin qabu. Yoo ati obboleettii dhalaa ni qabda haadha dhalaarraa dhalatte tamam dhalaarraa dhalatte obboleettii dhalaa ni qabda dubartii ta fuutee hojii jirtus dhalaadha. Tamam dubartiidha jechuudha. Dubartiidhaaf rifachuu diddee yoo dubartii akkanatti ka'aati akkana jaamsitee irra deemtee irra deemaa jiraattu taate micoo tana carraa isii gubdee akkana jaanjeessitee micoo waan gootuuf waan dhiistu iddoo laaltee waa hundi waan agarte guutuu misxira namaa guutuu gadhiiste Rabbi tokkicha irra si dhiifna. Rabbi tokkicha irratti hin si dhiisa. Waan biroo takka taniin siin jiru hin qabu. Hajji keenya Rabbiin kun ni arka. Haqa nama guutuu keessa jiru kan ni arka Rabbiin tokkichi. Haqa caaltuutis, haqa keenyaas, haqa keetiis ni arka. Yoo nuti si dabarree jiraannes, si dabnee jiraannes jechuudha. Nuti waa'ee kee kalaxaan akkanuma lafaa kaasnee yoo sirra keenya haasofnes Rabbiin ni arkaa jechuudha. Yoo ati fuutee immoo kalaxaan caaltuu tanatti gafuu dalagaa jiraattee dubartii haadha irraa dhalatterraa obboleettii qabdurraa waa meeqa dalagaa jiraatte Rabbi tokkichi si harkaan siin jaa hajji akka harka keetii si haa kennu hajjiidha malee caaltuun waan takka waan balleessite hin qabdu jechuudhaan isin jaa caaltuudha caaltuu miti jechuudha. Jechuu fedheeti. Caaltuun waan balleessite takka hin qabdu hajjiidha. Hajjii keessa waa jiran hajjii kana du'aayin irraa godha. Hajjii kana akka inni adabatee taa'u itti hima. Hajjii kana nurraa taa'e jaan. Hajjii kana kan dubbiin keessa jirtu jechuudha. Namni hundinuu waan facaafate har'a facaafatus boru murachuun isaa hin oolamu jechuudha. Isa waan galma akka inni waan inni godhu mucoo fayyaalettii tana akkana godhee waa meeqa waan isin taaneef waan taatu gadhiis. Waan haasa'uuf fi waan hin dhiisullee adda wallaaleetiin jiru hordoftoota kiyya afaaniin wal na dhawa jechuu gisee waa haasa'u hin beeku haasa'u. Gizeen aaree jechuudha. Gizeen aareen waan hin dhiisuuf waan haasa'ullee adda hin beeku viidiyoo seennan deebii takka naan deebisne mucoon akkuma jijjiirti dalagaa jirtiin si'a akkasii gaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya waan haasa'uu fi waan hin dhiisullee iddoo wallaalee afaan na jalaa wal dhadha'uu jira. Yoon isin mufachiisee jiraadhe yoon nan badii qabaadhe dhiifama hedduu takka dhiifama naaf godhaadha. Yooniin immoo hajjiin badii qabaate karaa hajjii saniin naa tumsaadhaan isin hin jaa. Caaltuun immoo miskiin akkuma agartan sani sagaleen isiitu gizee haasoftu sagalee isiitu waliin fudhattu micoon san miskiina takka agartanii jirtan. Dirqiidhaan karaa yuutuubaa kanas osoo isin hin feene dirqiidhaan dhaqee dirqiidhaan akka yuutuubaraa taate malee isin yuutuubara ta'uu hin feetu. Ni beektaniis waa hunda. Akkasiin isiniin jaa hordoftoota kiyya yoon isin mufachiisee jiraadhe dhiifama hedduu takkaan isin jaaladhaa hedduu takkaan isin kabaja hordoftoota kiyya du'aa naa godhaa akkaan dubbii tana keessa akkaan taatu akka malee hin taatu anaa fi roozaan najaa baanu jechuu du'aa nu godhaadha akka nuti badii hin qabne immoo dhibbarraan dhibba beekaadha. Isaan numa saaxiluu numa baadiluu fadhaniiti nuti immoo abdii hin murannu namni akkas nuun jeef namni akkana ta'eef abdii nama murateef duuba deebitu miti kaayyoo keenyarra akkasiin jaa hangaan viidiyoo biraatti walitti deemnu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu baay'ee.